Muslimoonni maraa abboota haawwataaf dardaraa shamaraan wal argaa wal ziyaaraa jedha Rabbiin kenna. Ziyaaraan adhaatuun fedha Rabbii kenna. Abbaa tokko irraa kanuma argisiise, guddina ofiitii wal nu argisiise. Hojjalleen beekanii hojja simmisanii waa hundaa biyyaanii guddisee gammade guyyaa adhaa kana jidduu keessan kanatti argamuu kiyyaanii waa isin yaachisaa naa kenname hire da'waa kenna Rabbiin ittaa godhuuf hire hagana saafelle haasawan guddisu nashiidaa gabaabduu isinii dubbisu. Baga wal agarree baguma wal geenne waan baay'ee siffanne haguma wal geenne martinuu haasa'e sagalee wal arge yaada ofii maraa dagalee wal arge rakkoo qabnu hundaaf Rabbi haa dhaabatu dagalee teenna maraa Rabbi haa mi'eessu sagalee teenna maraa. Warri qabsoo gootan Qur'aana barsiisuu, Qur'aana baratuu, finna barsiifatuuf, karaa qajeellumaa kana qabsiifatuu, da'waa babal'isuuf, waliigala gabbisuuf, wadhabbii salphisuuf, masgiida ijaaruu, ija rahmataatiin Rabbi isin haa laalu, dhibee qaamaa yaada Rabbi isin haa yaalu. Aamiin. Addaan hin cittinii sagantaan keessanii, Rabbi olaa fuudhu sadarkaa keessanii, tamilqii haa taatu gubaayiin teessanii, Rabbi haa awwaatu du'aayii teessanii. Rabbiin bira haa ga'u gabaabni keessanii, magaalaa jannataa guddoo firdawsiin haa ta'u badhaafni keessanii. Asuma deemaara guyyaan dhaabataa hin jiru, uf dagate gariin qaabataa hin jiru, waan isan fayyanne waan isa hin miine waamataa hin jiru, callaa azaabaa haamataa hin jiru, imaana fixate gariin bubu'ee saabate, osoo lubbuun jiru dudu'ee saabate, badhinnuma kana osoo of qaabate. Qur'aana qaraanee salaata salaannee akka hin sinsinnoofne, akka addan banne, akka hin bittinnoofne, akka wal hin dhabne, akka hin cinnoofne. Shayxaanni abaaramaan kayrii tana irraa nu jallisuu fedha, duniyaa fi akiraallee nu salphisuu fedha. Kayrii tana gadhaabuun wal beennee wal amannee garaa tokko ta'uu qabna, wal eennee wal qabannee karaa tokko bahuu qabna. Ulamaa abdaa'ii akka hin gufachiifne, Rabbii nu kalaqe ofiitti akka hin mufachiifne, Qur'aana fi hadiisaan akka wal hin dhabne, sunnaa faallessinee bid'a shirkii akka ol hin qabne, jidduu teenna bid'aaf shirkiin dhalaaf dhartii akka hin daraarre, ufaa eenyu Rabbiin akka nun abaarre, duniyaa fi akiraallee akka hin kasaarre. Du'aan nun sattare Rabbiin jiruun nun sattare bada ardiinnana, mee badhisaa laalaa bada arsiinnana, waan nu qabuun oollee bada amriinnana, osoo argatanii bada sabriinnana, attamumaan seenna bada qabriinnana, nyaata xahaaraatu sifaa namaa ta'a, dalagaa gaariitu qabrii keessa ifaa namaa ta'a. Allahu Akbar. Dhibee qaamaa yaadaa Rabbi nurraa haa jisu, qabrii teenna maraa Rabbi nu haa ibsu, Rabbal aalamiin rakkina isin tuqe sabbaraa nuun jedha, nama qulqulleessaa gabbaraa nuun jedha, rakkina nu tuqe sabbaruu dadhabne, isa qulqulleessinee gabbaruu dadhabne, tattaafachuu qabna haguma dhaqqabne. Rahmata Rabbiitiin martuu horatamne, tokkollee hin hafnu hamtuu hunya irraa toltuu hunya irraa fuula Rabbii dhaabannee osoo hin qoratamne, qormaanni Rabbii akkam beenneen dhufa, warri haqa dhiibu akkam beenneen kufa. Allahu Akbar. Qur'aana fi hadiisa kana dhageennee qabannee hojjaa irra oolchinee itti fayyadamuu qabna, madaa qabnu maraa fayyadamuu qabna. Haga ta'e nun beennu biyya duniyaa keessa akka nu qabaniin deemna duwwaa keessa, halkan ima dhiya guyyaan hin bari'a, azalli kennallee duubaan nu ari'a, azala kenna kana Rabbii guyyaa bagumaan dhosse, ajaa'iba silaa yaadni nu nu gosse. Gariin Rabbiin badeen namaan toluu yaada, gariin namaan badeen Rabbiin toluu yaada, warra isaan badeen Rabbi loluu yaada, warroota komate Rabbi akkam beennee lolaan, warroota jajate akkam beenneen tolaaf, dheefa baya godhaaf, kadhaa daya godhaaf. Allahu Akbar. Iddoo waa dubbannu mara taqa Rabbii irraa osoo daaquu baanne, amaanaa Rabbiif rasuulaa amaanaa waliillee osoo nyaatuu baanne, balaa akka malee osoo baatuu baanne, warra dhara saffartu xaasaa azaabaatiin, amma wali dhufta xaaxaa azaabaatiin, guyyaa si tarsaasan xaaqaa azaabaatiin, osoo wal sodaannee haqa irraan daanne, dogongora jiru wal sirreessuu qabna adi adii qaanne, yeroo kamiyyuu dubbii kijibaatiin wal nagaduu hin qabnu, kufnee wal kuffisuuf dhara walii uwwisuu wal badaduu hin qabnu, toltuu walii yaaduun tola walii ooluun akka barbaadannu jaalala Rabbii kenna, nama hedduu jabee maalala Rabbiin kenna asuma irratti kenna. Allahu Akbar.